Qaroo jira jaanii Rabbi bakkaan nuuf haa ga'u. Akkasii ilmaan marroof dhiyeessanii kaa. Ijoolleen ni lakkaa'essan keessa jira. Mucaa kana ka addunyaan dorgome Rabbi haa taasisu. Addunyaan dorgomee ka tokkoffaa ba'e Rabbi haa taasisu. Dhaloonni isaa eessa? Dhuma jaanii beekan gaafatan. Ganda hajarooti. Ganda hajaroo akkanaa akkanaa jaanii haa. Gandummaan kunuu qaalee addunyaan isin barbaadu teesse. Allahu Akbar! Hin feetanii akkasan? Akkasumatti immaas keessummoonni mucaa kanaa wajjin warri qaroo jirus hedduu jira. Najjaashfaanis akkas. Boo kana ganda ganda urjii addunyaa Rabbi haa taasisu. Du'aayii seemaa marrawuuf fixee jiraati maal irraa irra deebina jaa afirra. Manguddoon teenya dhiifamaa wajjin. Hiyyaa'inaa jaa. Saniifuu muhaadaraan har'aa tana fakkaatti. Taatee moo hin taane? Irraa gammaddanii? Mee maashaa Allah jaa. Allahu Akbar. Kanarraa nuu kanaa deeme gaafa kaan akkas jee. Rasuulallah yaa goobana baate amriin tante duraanuu naa taate durirrallee durirrallee. Rasuulallah yaa goobana baate amriin tante duraanuu naa taate durirrallee durirrallee durirrallee. Nagayaan galaa yaa hawaasa keenya, salaam salaam ijoollee biyya teenya. Nagayaan turaa yaa hawaasa keenya, salaam salaam ijoollee biyya teenya. Nagayaan galaa.